lammata amaanii biratti si argee miila kee cabse. Amaanii bira ne isaan naqaa jira sijjama. Geessa miti amma afaan Oromooti. Agaan jira. Laalta. Maalati kaatee hin kabaltu? Lakki kabaluu dhugaa. Sitti tola taanaan nan kabalaa. Uy. Seeno. Yoo yaa kam jirtu hordoftoota chaanaalii kiyyaa ani nagaa koodha. Yaa akka beekamu dubbii nuti irra jirru hin beektu. Guutuu meersi amaan ana wanta nuti irra jirru kana hin beektu. Isinitti dhiyeessaa turre ammas immoo har'a guutuu naasofsiisa jedhee waameen jira. Asuma safarumatti waamee jiraanii. Inni dhufaa waa inni dhuunfa ilaallaa jechuudha. Gambeetti hojii isaa argaa jirtuuni, kan inni gadhiisullee argaa jirtuuni, kan inni amaaniidhaan birrinaa kennu jedheellee isa jeequllee argaa jirtu. Tokko immoo kan inni meersii jingoodhaa jirullee argaa jirtu. Isa maleellee kan inni meersiin illee naan jettellee dhageessanii. Maal ishee naan jechaa turte akka waan inni fedhee barbaade ishee wajjin ta'uu barbaade akka waan ishee wajjin bakka jiraachuu barbaade wayiitti natti haasoftee isas gaafachuu fi adda baafachuu fi kan immoo yaa jalqaba saabii isaan kaameraa filatanii dhufaniif anis sunuma biratti haasofsiisuu barbaadeen jechuudha. Innaa taa'ee eegaan jira wanta wanumaan ilaallaa gawaan naa sa'ulleen hin beeku jechuun nan gaafadha. Akkamitti amma namni sammuu qabu tokko birrinaa kennu jedha. Istii mucaa cannaqamee jeeqamee ofiisaatiif jaalallee isaa dhabee mucaan sun amma hojii deemaan jiru baay'ee cannaqameera. Istii yaada nama jaallattan tokko gaafa dhabdanii amma akka inni isinitti dhaga'amu istii yaadaan. Inni garuu kan yaadaan jiru. Ani hin beeku mucaan ofiisaatiif jaallatee qo'estii guutaa waan tokkoon si gaafadhaan gaafa dhufuus nan gaafadhaan qo'etii gaafa jalqaban irraati adda baate akkasum taane ati isti xiqqoo basheellee yaadduufi ndee yaara guutuu innaa qabaayima kanaa gaafachuuf hin jedha wanta walumaan ilaallaa jechuudha nan eegaanii waan naasa'uyyuu hin beeku waan afaanuma qabaa laata afaanuma ittiin naasa'u sammuma ittiin yaadullee hin qabu jechuun namni dhuguma sammuu qabu tokko namni yaadu tokko kana godha jedhee yaadu an akka kootti kana godhu jechuun tu namni rakkachaaru utuu namni cannaqamaaru cinqii keessa jiru akkamitti namni birrii naa fidu jedhee nama gaafata utuma ta'e immoo qalbii kanatti birrii 10,000 ara xiqqoo ishee mucaan xiqqoo bakka calaleera sammuu gadhiiseera dhugaadha an akkuma inni waa inni sammuu gadhiisee wayita yaadaara jechuun namni kana godha jedhee yaadu namni sammuu qabu. Kanaaf yoo walumaan ilaallaa yoo inni yuquuf nagaraatiin nattaasee maaliif na barbaada waa itti nattaasuuf na barbaada hartu nan beeka waa'ee masaanii nattaasuuf tanaan jechaa tureeni waa'ee masaanii nittaasa jechuun amma isaanii wal jaallatu meessin illee hin sobdi malee isaati amaanii waa akka isheen jaallattu nan beeka garuu saabii kana godhee jettuuf jechuun kanumti ishee unaan galle garuu midheen gadda sin jaalladhattee wal faana jiraachaa turanii qalabatii wal godhachuuf jedhanii namni yaadaa jiran kana akkamitti amma deebitee bakka saabii guutuuni karaa irratti ababaa kenneefis hin jaalladhitiin jedhee akka piraankii ta'e itti mee akkamitti deebitee ani san jaalladhu sinan si jaalladha duriyyuu sin barbaada nama dinqisiifachuun akkoo nama jaallachuun jaalallumti wanti jedhamu jalqabuma irratti hin galle jechuun jaalalla jechuun akka qabiisaa qoy jaalallachuun akkoo wanta guddaa tokko wanta nama lama gidduutti uumamu yookiis immoo wanta namni sun fedhee godhudha miti qo'eessee amma guutuun Pranki godhe jechuun hin jaallate jechuudha. Hin jaallate jechuun akka qoosaatti ilaalaa jirtu malee maqaa jaalala balleessaa jirtu dhugaa. Ani dura irratti prankiin guutuuf hojiidhaan jedha. Hojii isaa dhiiseeyyuu ni bakka jireenya isaa godhachaa jechuun gaafa akkas jedhu hojii isaatii ittiin hojjeta. Garuu immoo akkamitti guutumti baay'ee balleessaa qaba akkuma dura jechuun pirankii ergi godheetiin maafummaa amma isheen dhungattuutti taa'ee egaa. Fedheeti jalqabuma irratti bakka hin barbaadu. Waan manni fedhe natti fakkaata bakka jechuun amala akkasii kana duratti hin qabu ture irratti argeen beeku garuu amma garuu yaa akkuma isin argaa jirtanii gaafa isheen dhungattachi garagaleen kolfaa minaamina kana bichaa bal'isaa bakka baay'ee tokko nama rakkisa dhugaan bakka aarees waan hin fidu dhabee magaraachi koona lipheera maqaan isaatiif jechuudha jammi dargii gaafa isa bareeti yoom luqqa'u dhiisee miti namaa garuu baay'ee caala amma kun guutuu sa'aatii tokko lanee gaara dirmuucaan sa'aatii tokko mini daqiiqaa tokko nan dhaabsifnee amma garuu Turu jammalee rawaama fedheef iyyuu kun ammas geera walumaan ilaalla. Beena. Waa. Namni. Jirta. Akka. Jirtanii. Nagaa. Kolfata abbe kolfati. Maal taatee? Kolfa maaloo naa ilaalame.
Naafa jalqabdee. Maal fudhattan badina inni naafaan. Ati qoyme ati mee maal jechuudha naafaa jalqabdee wayitu gochaartu kun amma sirriidha. Jechuun maalidha wanni inni godhe inni naafa jalqabdee hin takkale sirraan bareedu. Qoy. Ani hojii irratti waan naafa. Ati san qalladin ati baay'ee qalladaata baay'ee camlaaqaa jirtaan. Na rabsataa. Si arrabsaan dursitti maal jira ati maaf jireenya namaa diidam. Amani waan ni taaru nagartamini ati. Ani maalin godhare? Qoy shakkamitti birriinaa kennee gaafatta. Amani ni jaaladhu dhati. Akkam guutuun qalladin amma ilaa ani qufna garan sitaasaara. Akkamitti ati dhaqxee birrii gaafatta argee rakkoo kanaaru kaameraadhaan biheeraan saalfattu ati qoy. Mucaa xanna qamaaru mucaa jee qamaaru akkamitti dhaqxee birrii kokuma godhan naa deebisi. An maaltu na dhibaree isheen immoo mataa isheetiitii wanta na ilaallatu hin qabu. Hundeen jedhama moo? Na ilaallata amma meena dhimmi ishee. Maal jechuudha qoy. Isa waa'ee dhimma isheetiif tan deebi'a. Isa boosin gaafadha torumaa hin deemaara garuu akkamitti nama ati qoyati jaallattee gaafa dhabdu akkam taataadha. Kana dura ta'e waan ta'eef kan booda waan ta'u beeku. Jechuudha akkamitti ati dhaqxee birrii gaafatta. Mucaan akka inni jeeqamaaru beeku. Akka inni jira jaalallee isaa waggaa meeqaa dhabeen beeku. Maaf jejen. Maal godhee of jeje? Maal godhee of jejen? Akkasii. Ani isa of jechuun raarsin jedheen malee ni waamee maaliin jedheen tarreessan. Ati koo isina na raarsatte inni yaada gaarii dhabu. Inna maaltu badinyaa maaliin isina na ishi waamtee isina na raarsa jechuun kee yaada gaarii. Garuu maasitti isin koo akkatti yaasaa jirtan maayinni yuutuubii taatee duratti ati yaasoftu. Sirriidha akka waan itti gochaattuudha ati bilbila irratti cuftee koo nama ishee irraa kaasuudha. Ati riyaa kiyya miti maaliif waan koo nama gaddeemtee yaasoftu. Maal no adillam riyaa kiyya miti hin jedhin ati na dheekkamaa ta'e. Maaliif haasofta waa'ee koo nama wajjin ati riyaa kiyya miti sila situ naa dhoksa miti. Maalan si dhosaan isa irratti cuftee silkii ishee irraa kaastumoo. Odoon balleessee ati san balleessaa ture naa dhossaa turte mini. Amma taaddeen maal akkasii godhuuf taaddeetti yaasuuf tare. Na waame na gaafate taaddeen immoo ana caalaa sitti siqa. Waan ati gootee na gorsi naan jedhee natti malee taaddeen waan balleesse hin qabu. Gorsi jedheen akka nama tokkotti hamaa keessan keessattis waan haasee tokko illee hin qabu. Hamaa maaliin godhe? Qoyata arrumayyuu silkii qufna garuu maannarraa kaastee gaafa sin barbaade iyyuu sa dhuftee akkasetti jechuudha. Dhufuu hin danda'u. Duroo jiran turreeti. Duroo jiin hojjettu turte. Durummaa qubna garaaf jaalalaaf na barbaadda amma immoo ciqicciqii dhabna wamta akka. Ciqicciqii miti akkamitti ani bari si caqacaquun barbaadu si jeequun barbaadu guutu adaraa kee sammuutti deebi akka dhala namaattis yaadu miyaan tokko akkamitti mucaa cannaqamaa mucaa jeeqamaaru kanatti birriinaa kennetti gaafatu birrii isa kuma kudhan ta'an ansiin kenna dhiisi bakka. Birrii siin kenna maal jettu maal ikkooshi hin qabda ati hin qabda miti maal si fayyadama birrii mucaa kana dhiisi bakka. Inni waan inni iyyuu koo ofiisaatiif jaalallee isaa dhabe. Dhiisi bakka sin fayyadu. Amma inni badiidha ta'ee birrii gaafachuun koo. Bakka dhiisi maal gootaati birrii gaafate mucaan koo birrii na gaafate maafin gorsitu agartamini viidiyoo sanarratti agartamini ati maafin gorsitu siinsi dhagaa hundumtuu anaan maafin gorsitu karaa irratti inni na beeku inni na. Kanaafuu mucaan amma si waameti gorsisu hin jedhu. Mucaa sana bichaa miti mucaan kun illee amma miidhamaa ta'eeti waan barbaadetu jedheeyyuu rakkoon qabu garuu ati qoyistii utuu dhugumatti koo nama fageessee yaaduu danda'udha bara. Hundee jechuun amma namni hundumtuu namni na argu ati maaf gootuutti nimtu mucaa akka sadii cannaqaa dhiisi bakka amma akka waan itti gootu hundumaa sanatti dhufee. Maal nama waa'ee koo maaltu galchi? Maal jechuudha waan inni inni laallatu waa'een kee nama ni laallatu garuu gaafa mucaan sun jeeqamu. Birriin gaafate miti wanna walii galle viidiyoo duratti viidiyoo waraabamee inni iyyuu siifan kaffalee. Dhiisi bakka. Saaliq maammaa nama kaffaloo naan jedhe yaadatu. Koo dhiisi bakka ati moo dhiisiif. Maal si fayyadama birrii sun? Ani birrii isaan ganni isaaf jedhe. Kana booda intala narraa hiixatu. Intala immoo ani itti mee akka isheenatti muufatte akka isheenatti godhattu agartee tamni? Ani intala immoo itti meera maal gochuun maal jechuun isheen maal ati koo nama sirkiin irratti cufee gaafati ishee irraa kaastu antaayinsii ilaaluu qaba. Antaayinsii ilaaluu qaba. Garuu isheen akkasitti naafatu birrii isheen ikkoo gaafa safara keessatti na argu nama na ilaalaa iyyuudha. Akka seexanaa godhatti intalli nama qufna garaatiin dhaabatee namatti haasa'u miti. Anam dhuguma atin kolfin ati maal taate lana garuu anatu rakkateen kolfa laalaa meeqa. Si maaltu si rakkisiree? Maafan rakkadhu ani. Maal jechuudha tokko qubna garuu maaniyyuu silkii kaastee natti haasa'an jirtu. Daraa kee amaanis kana booda dhaqxee birrii naa kennettee hin gaafate. Birrii taanaan ati kan sirraa hafee namaaf kennitu qabdu. Birrii kuma 10 taanaan maal siin kenna dhiis bakka.
Seenoo dhiisa sin jedhamti. Ikkoo bakka asa dhiisi kana booda immoo birri amma fe'uun akka baadhee birri hojjedhe waan ta'eef inni kaffaltaaf taanaan amma naa dabarsi. Ara laach ara sumuutare antamma dhugaa xiqqoo tureenaan akkas ka'uun beekala. Karaa kanarra dhuguma. Dhiisa amaanii rakkoon qabu dhugaa siin dabarsa atumti bakka dhiisi isaanuma irraa fagaatu. Ani siin dabarsa amma ammaan sii dabarsa. Amma taa'ee rakkoon qabu booda dabarsa. Dhugaa rakkoon qabu ati isaanuma irraa fagaadhu bakka. Jireenya isaanii keessa bayi bakka isaanii walitti taraas. Jireenya isaanii keessa maalan deebi'anii walitti taraasuudhaaf ati koobari gaafa meersii bira dhattu gaafa isheensi dhungattu teessee ilaalta maalati kaatee hin kabaltu. Ishi durban kabalanii dhugaadha nan beeka durba kabalu sirrii miti garuu ishi hin kabalin nama kabaluun sirrii miti haa jechuun ishi lakki kabaluu dhugaa sitti tola taanaan nan kabalaa. Uyii. Seenoo. Amman kabalisiin jechaan jiru maaliif mucaa namaa kabalta isheenis yookiin aarteeti ta'uu danda'a beektee anammani isheefillee xiqqoo ishii nan hubadha garuu gaafa isheensi dhungattu mucaan kun ikko gaafa hundaamu ጓደኛዬን amaanii dhufee si naasofsiisu akka isheetti ay ፍቅረኛዬ ነው ምናምን ዝም በይ ምናምን ሲል jechaa turte miti gaashan akkasiin jettu bakka qurxummannaan bakka ittiin ani waa tokko hin barbaadu ikkoo dhageera ati ikkoo jetteetta garuu ati ishi kaameraa fi lafti takkeeta kaameraa duubatti maaliin harka wal isin qabachiisee karaa irra sun deemsisu maaliidha? Akka wal qabatanii deemuun cubbuudha. Ayi cubbuu mini maal keetu harka qabattee deemtamas? Anumtu akka karaa irratti daffaree harka sin qabadhu. Maal keetu harka si qabattee deemti qol. Harka si qabachuun caalaa sitti maramtee deemti malee maal amma kun keetu atiin dhowwitu qoishi gaafa isheen akkas gootu. Ay bakka ani seenaan naagara yookiin maani ana mana qaqqoo amuun isin barbaachisu bakka ani barbaadu dhiisi kana keessan galii. Kana waa saati booda waa miti naan ani barbaadu fakkiin kee lammata na biran gahanii jedha. Dhuguma dhugaa jedhi bakka jireenya isaan walitti deebi'an. Anaafatis jireenya keenya fuulduraa. Garuu walitti deebi'an mee ilaala. Amma dandeessu yaali amma dandeessu isaaniinis walitti araarsuu. Karoora koo araarsuu ture. Amma immoo ani akkas jedhedha walitti deebi'u taanaan rakkoon qabu garuu ati amma isa nama wajjin deemtee olii gadi deemtee naamatti kanadha. Eessatan si amaddeen maal jechuu barbaaddaati? Maal inni taaddee cinaa turte? Taaddeen nama asii firiyyaadha. Waa fe'aa ta'u. Siima taaddeetu natti ta'u. Taaddeeni Siima taaddeetu natti ta'u. Anas sitta. Kanaafuu maal direena yaadu? Inni koo gorsi jedhe sitti mee dadhabe inni koo si bichaaf miti hiriyyummaan isaa amaanii jennirra hiriyyaadha. Garuu gaafa amaanii miidhamuunis mana keessa taa'uu dadhabeeti. Maaliif namni jaalala beeku kamiyyuu immoo miidhama isaa hin beeka beektee hin hubata. Adiin jaalala beekamu? Araba. Ani san beeku jaalala beekaasaa fi beeku san beeku garuu gaafa mucaan kun akkas ta'u. Waan inni irraaffatte maaliif na yaadachiistu? Waan sin goota san irra jaalaa amma wannu. Inni sun badii kodha jedhee ergiin dhiifamas gaafadheeti maaliif ati immoo sarara isaan namiidhaa jechuudha. Dugda deebifachaa ta'a. Dugda deeffachaa waan namni dugda deeffachuu qabu jedhamu hin qabu. Ekkoo maalidha? Hin beekame akkasii malee nama jaalachuu hin dandeenye. Nan beeka garuu immoo gaafa jireenya isaanii keessa galu. Intalli gaafa isheen akka gootu bakka ofirraa dhowwu amma dandeessu bakka. Indee in ta'u gaafa isheen sitti maramtee karaarra si hammattee deemtu nan hammati gaafa isheen si hammattee deemtu koo tajjuun kolfaa deemta bara. Bakka intalli baay'ee lakkafamtuudhaan beektaati. Nama karaarra deemu arrabsaa deemti inni iyyiti. Nama na arrabsi. Hojii isheen dubbadde ana bichaa miti nama kamiin gaafa dhusti amalli ishee akkamiidha jedhi gaafa. Nama arrabsuu danda'a garuu ati nama na arrabsi nama. Ani nama arrabsaan jiru. Kaamera dhaabdee nama arrabsi. Ani arrabsaan jiru garuu sitti maan jira gaafa isheen akka kana gootu biyyaansi sumallee akkoo ati dhowwisiisuu hin dandeenye. Dhowwisiisuu hin dandeenye xiqqoos. Ani maalan dubbadde qoy waa'ee ishee hamaan dubbatin jechuu barbaaddeeti. Waa'ee nama kamiitu hamaan dubbatin asii qofa. Ani waa'ee nama kamiyyuu hamaa dubbachuu hin dandeenye. Maal si dhibee kan ishee immoo? Amaaniin maal keetti ishiin maal keetti kana adda baastee arrabsitee isaa qofa. I know isa miti ka amaaniin kositu inni waan godhin qabu birrii dhuguma siin kenna jedhe raama immoo bakka hin kennu akkamittan jaalallee koo dhabee akkamitti kenni naan jedha jedhe miti. Itti minaan jedhe anaan itti mi jedhe ishi anamichaa miti hiriyooti kee kamiillee sitti mani hundumti isaanii sitti mani. Ani nama of danda'ee jiraatudha. Ikkoo nan beeka garuu. Amma kaameraa dhaabdee namaa gochuu barbaadaa jirta miti. Ati koo kaameraa duubatti waan gootu ati kaameraa baay'ee gaafa kaameraa fi lafitti dhuftati nama biraa taata kaameraa duubatti garuu basma baay'ee ara maayee namni akkasii arasti of ta'ime. Kaameraa cufnee haasofnu. Of ta'ime jechuun bakka eenyummaa keetiin isti namatti mul'adhume maqaa Yesuusin maayee nati. Akkasitti mu barbaadde kaameraa fuulduratti. Kaameraa cufeenetu mu barbaadde.
Cufnee haasofnus. Ara waa tokko ta'e nani asuma raannaa badda. Asuma dhugumaan na tuma. Dhugumaan dhugaa jechuun kaameraa gisee baay'ee kaameraa fi lafiitii kaameraa dudduubatti ati nama adda addaa. Bebeselee gaafa na bira geessu. Amma yakkamaa gochuu dhiisu ta'e. No. Dhaggeeffadhu. Amaanii birriin gaafatin jettee hin gaafatu. Birriin gaafadhu xumure. Ansiin kenne jedheera isa hin gaafatu. Naan kenni. Siin kennu hin gaafatu. Hin gaafatu. Kan biraa maal barbaada? Kan biraa immoo meesii wajjin bakka wal hin argin. Maal jechuudha? Jaalalli hin bakka ansaaban si jaaladhu nama kamillee si biratti arguun barbaadu. Gaafa akkasiin jedhu karaa jaalalaati. Namni kam obbolummaa walitti siquu danda'a. Walitti haasa'uu danda'a. Isheen garuu siquun ga'a. Amaanii yuutuu biratti haasa'u summaan. Inni haariisaa jedhe waan dubbadhe qabaan haariisaa jedhe. Haariishii jette kaa ishii maaf hubachuu dadhabde. Isheen kun utuu nan ishee hin hubanne ta'eef nama tana gaaggiyaa hin beektan. Ani dhuguma mucaa sana utuu hin hubanneef ta'eef akka kanatti taasiste naasa'u. Garuu an hubadheeraaf ishii jalqaba itti aarteeti jedhe. Anis hubadheera fi rakkina ishee hubadheera. Rakkina ishee sababii hubattee fi manatti geessitee laaqanaa feerta. Sababii rakkina ishee hubattee fettee kaaffeetti. Beelee nyaanchi wajjin nyaachuun maal cubbuu qaba? Beelee siin jette rakkoon qaba. Nyaachisuu dandeessa. Dhuguma namni yoo beelee kennuuf hin danda'amu. Garuu immoo gaafa ooverii ta'u immoo baay'ee nama jibbisiisa. Ana bichaa mini namumti bakkeedhaa sin ilaalu maaluma jedhe. Namni bakkeedhaa ilaalu namaa wajjin hin qabu. Ishi mucaan sun ishi nan beelee jetti. Qani mundaa beelofti ishi qani mundaa mana oolmoo lijjin baatu. Ani ko guyyaa meeqas hin argee gaafa ni nagaa si gaafachuu fedhu manatti hiitee na hin biraasa. Iyyuma ishee jibbe. Ani yan danda'u. Amma maal yaada furmaataa maal fuddeessan? Kanaafiyyuu bakka maaliif mucaan keessu ishi yoon beelofte erga yoon beelofte si jammar qabdi mana qabu erga yoo ishi hin beelofte rakkoon qabu nama beeleef kennuun aadaa keenyadha rakkoon qabu kenniif nyaachis rakkoon qabu garuu maaltu wal hammachiisu karaarra wal dhungachaa deemu waama hin godhamnedha tasumaa bakka waan hin godhamnedha. Wal dhungachaa deemu beektu nan dhungadhe moo? Maaf si dhungatti isheen karaa kana tokko akka kanatti ishee ammattee morma kee qabattee gaafa isheen dhungachaa deemtu maal amma kana maal jedheen ilaala istiyaatis bakka koo bu'iitii yaadime. Jechuun ati koo miira ishee nu badhee fi hin xumurre qo'ee na dhaggeeffadhu. Ati koo miira ishee nu badhee fi isheen akka isheen hin miidhamneef jettamni anaaf immoo naa yaaddu ani immoo miidhamuu gaafa isheen akka kanatti sitti maramtee si dhungachaa deemtu karaa. Ani hin dhungatin malee. Maal jechuudha? Maal jechuudha akkas jechuun ani ati koo bakka walumaa galatti innaa isheen na dhungatti seenaa waan ilaallatu hin qabu. Ettee wanta kana gochaa harta beektee? Seenaa waan ilaallatu hin qabu hin jenneen hin jedhu siin garuu immoo nama nagaa siin jechuudha sitti dhee. Ofirraa qabda akkasii. Ati koo nama nagaa siin jechuudha. Maali gaafa nagaa waliin jettan koo ishii mucaan kun miidhamtuudha gaafa nagaa jettu waan dhungatti yoon jedhee gaafa wal faana deemtan maaltu wal dhungachiisaa ishii karaama kana maqaama keessaniif amma kun gaariidha. Safara keessatti akkas ta'uun immoo gaariidha. Namni dura naajinsi beeku amma gaafa akkas ta'u maal jechuun amma kanaatti waan aggaanna namu kana bichaa. Maaltu qabatama seen? Bakka dhiisi. Dhiiseen deeman dhiisa sin jedhame. Ekkoo bakka kanaan alatti waan hin jedhu qabu. Namoo na dhaga'uudha amma qophiidhaati. Dhagaan jiranii. Lammata. Dhageeta. Lammata amaanii biratti si argee miila keenya cabse. Amaanii bira isaan naqaa jira si jala. Dhageessa miti amma afaan Oromooti. Dhagaan jira. Amaanii biratti agarraan miila keenya cabse. Eeshi kan biraa. Sitaan jiru. Naateera jedhiti ittuma deema. Maaliif cuftaa? Akka seeranaa soofne. Ayaati na kabalaa sababa barbaaddeeti. Kaameraan fiirifikitti natti haasanidha. An kaameraan cufamee nama bilbiladde deema. Lammata waa'ee koo nama biraa wajjin naasa. Wajjin naasanii riyyootuma keetu karaarraati 50 na dhaabee natti haasa. Wajjin naasee beeka taaddeen alatti immoo kan nama tokkotti riyyoota kee yookiin mistira kee hin baasne hin beektaa. Garuu taaddeen immoo sababii obboleettii keef jaalallee ta'ee fi innis maatii masaabiiti naan jettu fedhee itti haasee man eenyuttan gaafa namni karaarra dhaabate gorsaa jedhu ara akkas miti kooni kan falmaa deemu eenyuun anan. Amma ijaan babaasin dhageessa miti lammata akka namaanii biratti hin agarre. Si bilbilee tokko hin agarre. Nashi kan biraa. Birrii gaafatin jettanii hin gaafadhu dhiisee ta'u. Yoo fedha qabaattan immoo hin araarsa. Fedha qabaatanii dheetu fedha qabaatan. Fedhee walitti araarsa. Umurni itti garuu. Nashi akkas taanaan ani immoo kana booda ergii yoomiiti amma beelofte amma ergii yoomiiti maatii qabdi maatii ishee bira jirti ergii yoomiiti guyyaa meeqa beelofte beektu mucaan sun qo'ee sittan maalan sin argoon maal nuti ani si ofin dhabsine garuu eenyumaan ishi qo'ee sittan kana booda nan beela jettee akkasitti bira alsama dhaga'u bakka kana na dhaggeeffadhu mana akka fuutee mana keessan akka fuutee hin galle sitti meeraama.
Mana keessa malee mafiin qosoqostee dhufti miti. Suma tarka qabatee fuudhee gala. Si argeera ni yuudheen gada dhaabadde. Nannufti. Ati yuu kootu takka ishee qabattee fuudhee ishee qabatee beeku garuu ati dura deemtaa gootota isheen mustee lagaa isheen deemtu argeera gaasuma mana bitaa. Maal bal'aadha mana guttuta. Ay harka qabatteetu deemaa artuun si argaa. Ina waan tan naasanii. Dhuguma harka qabatteetu ija kootu si argee bara. Moo ija koo sobda. Ati koo amantee itti bara dhuguma harka qabattee ishee lammata si hawwaa tokko sitti mun barbaada. Lammata ani immoo meersii biratti si arguun barbaadu mana keessan fuutee dhaqxee kana booda waan akkasii haa dhaabbatu. Ati koo nama akkana itti gaafa mana tokkotti galee dandee dhannaadhaan ta'a. Akkasachuu fudhadhee zooraa achaar tokkooti. Qoyaanumaan yoo akkas ta'e. Zooraan jiraachaa. Zooraan kan mammaa maal kunoo bakkee hojii nafa akkamitti haruu si biraafte anoo. Tokko hasaar ta'a. Dhugaadha akkamitti haruu si biraafte garan deemutti unu mana yoo mana keessan bira darbu fedhe sagaleen. Enti ani koo guyyaa meeqa mana keessa. Gortee ilaaluu dandeessa ture maal asii gootattee ni gaafachuu dandeessa ture. Maal ati kan ol gashi danaan akkana akkati biratti moona dhooftuu fi itti gaasiin siftii bilbiltu kan irratti cuftee ishee bilbila haarattee naani utuu waan tokko utuu naani fiqaada kollee tun gaafatin kana si dheekuu gaafa daangaa dabartee haasoftu malee. Sittanima ishee biratti ammoo qofaatti naani na dha'uuf immoo ishee biratti na salphisuuf na ariite ani immoo nama biratti ani immoo ishee biratti kana ta'uu barbaadu si jalee. Si kaameraa cufa. Nan cufa maal kaameraan kun baay'ee mas cannaqee. Cannaqaa jira. Na dha'uuf nan beekaa. Asumatti na dha'ee rakkoon qaba ilaalu. Nan cufa. Maaliif an sidhaa kaameraa cufa? Ammoo kai jireenyaan hin deemne. Eshi. Ciao. Ciao Edika. Ciao. Hordoftoota seenuu jedhan. Inaafata akkana godha waan biraan qabdu waan biraatti. Inaaffaa miti anaafis dhugaa nama badda. Ani daam taragaageen tasaara dhugaa waaqa. Indeestii bakka koo bu'aati yaadame nama kaaffeerra zoorsisu.